IBS akka maltan oduu har'aaf qabnuun isinitti himaa shamsu bashiri. Kaaba Ameerikaa biyya Kanaadaa kutaa bulchiinsa Albertaa magaalaa Edmontonitti torbaan Oromoo jechuun Oromoonni magaalaa Edmonton kabajatan. Sagantaa torbaan Oromoo kanarratti Oromoonni lakkoofsaan hedduu ta'an kan argaman hogguu ta'u keessummoonni lammiilee garaagaraatii fi hooggantoonni hawaasaa magaalaa Edmonton irratti argamanii sagantichi bifa miidhagaa ta'een kabajamee jira. Qophiileen bashannanaa adda addaatis kan qophaa'an hogguu ta'u sirbi aadaa Oromoo kutaalee Oromiyaa garaagaraatii sagantichi irratti dhiyaate haala nama hawwatuun kabajamee jira. Sagantaan gosa akkanaa kun Kaaba Ameerikaa, USA fi Kanaadaa keessatti yeroo adda addaatti kabajamaa turuun isaa ni yaadatama. Itoophiyaatti ugurri intarneetii miidiyaa hawaasaa irra ture guyyaa kaleessaa sa'aatii boodaa kaafamuun dhagame. Ugurri intarneetii mootummaa Itoophiyaa miidiyaalee hawaasaa gurguddaa afur irraa ji'oota 5 oliif kaa'ee ture. Kaleessaa sa'aatii boodaa eegalee kaafamuun fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa himanii jiran. Miidiyaaleen hawaasaa kanneen intarneetii virtual dhuunfaa VPN malee hojjechuus akka eegalan gabaafamee jira. Waldhabdee mana amantii ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa jidduutti kaa'een hokkora kee walqabatee gurraan dhala 11 bara 2023 irraa eegalee mootummaa miidiyaalee hawaasaa kanneen akka Facebook, YouTube, Telegram fi TikTok irra gurra kaa'ee ture. Haa ta'u malee ugurra intarneetii kana hordofee fayyadamtoonni neetworkii dhuunfaa virtual VPN kan teessoo geeddaru miidiyaalee kanneen banuuf tajaajilu fayyadamuun miidiyaalee kanneen daawwachaatii turan. Guyyaa kaleessaa sa'aatii booda eegalee miidiyaaleen uguramanii turan kanneen VPN malee hojjechuu eegalanii jiran. Qoqqoobbii miidiyaalee kanneen irra kaa'ame fayyadamtootaa fi namoota galii isaanii miidiyaa kanneen irraa argatan irratti dhiibbaa geessaa turuun isaa gabaafamee jira. Uguramu miidiyaalee kanneen hordofee qaamolee mirga namootaa fi falmaan kanneen akka Amnistii Internaashinaal ibsa baasaniin gochaan kun mirga heera biyyattii kan cabsuu fi mirga yaada ofii bilisaan ibsuu kan sarbu ta'uu isaa ibsaa turan. Taateen kun seenaa Itoophiyaan miidiyaa uguruun beekamtuu daran kan ammeessu ta'uu ibsi Amnistii Internaashinaal kun addeessee jira. Mootummaan Itoophiyaa gurra 11 irra eegalee hanga ammaatti baatilee 5 dabraniif ugura seera qabeessa hin taane fayyadamaa intarneetii irra kaa'in miidhaan dinagdee biyyattii irra ga'e birrii biliyoona 7.5 ol ta'uu dhaabbanni dhuunfaa Giddugala Guddina Mirgaaf Dimokiraasii CARD jedhamu addeessuun isaanii yaadatama. Ugura tajaajila intarneetii irratti baatilee 5 dabraniif kaa'ame kasaaraa dinagdee doolaara miiliyoona 141.3 ol gabaa oomishaa kallattii biyya alaa irratti kasaaraa doolaara miiliyoona 27.8 geessisuu fi namoota 2372 hojii dhabeeyyii taasisuu dhaabbanni CARD kun gabaaseeti ture. Ibsa miidiyaalee laatan irratti koomishinara mirga namoomaa Itoophiyaa Dr. Daniel Baqqalaa ibsa miidiyaaf dhiyeenya kanaa kannan irratti ugurri kun mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu kana cuucu jechuun dubbatan. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa kanneen VPN fayyadamaa kan turan ta'us ugurri kun baasii dabalataa itti fidaa jiraachuu himaati turan. Waajjirri miidiyaa Itoophiyaa Insaayidar jedhamu kan magaalaa Finfinneetti argamu saamamuun gabaafame. Maqaa Itoophiyaa Insaayidar jedhamuun intarneet irratti oduu fi xiinxala kan dhiyeessu meeshaalee ittiin hojjetan dabalatee qabeenya hedduu saamamuu hojii gaggeessaa fi hundeessaa miidiyichaa Obbo Tasfaalam Waldayaas gaaffii fi deebii BBC wajjin taasisanii ibsanii jiran. Akka Obbo Tasfaalam jedhanitti meeshaalee miidiyaa Itoophiyaa Insaayidar hojii babal'isuuf bite guutumatti saamamuudha dubbatan. Dhaabbatichi saamicha kana ilaalchisee gabaasa baaseen irra deddeebiin dhiibbaan akka irra gahaa ture himuun saamichi kun dhiibbaa itti fufinsaan irra gahuu hordofee kan mudatu ta'uu akka amanu ibsee jira. Akka Tasfaalam jedhutti waajjirri dhaabbatichaa gamoo naannoo Boolee Madaalam gamoo Shaggar Darbee 4ffaa irratti kan argamu waggaa ta'u eegdonni gamoo kanaa saamichi raawwachuu odeeffannoo akka hin qabne ibsan. Gamoo san keessa kaameraan nageenya gamoo kanaa hordofuuf fannifame jiraatus kaameraan bakka waajjirri miidiyaa Insaayidar jiru buqqifamuudha himan. Waajjirri miidiyaa marsariitii Itoophiyaa Insaayidar balballi isaa cufamee argamus qabeenyi kutaa oduu gatii guddaa baasu handuuqa keessaa saamamee jiraachuu hojii gaggeessaa fi gulaalaan miidiyaa kanaa Obbo Tasfaalam mirkaneessetti jira. Saamichi dilbata halkan raawwateeme kanaan kaameraawwan dijitaala ammayyaa haaraa sadii leensii gosa adda addaa laappitoowwan 4 fi bilbila harkaa tokko saamuu Obbo Tasfaalam himanii jiran. Miidiyaan Itoophiyaa Insaayidar hojjettoota 13 kan qabu waggaa ta'uu amma meeshaalee elektirooniksii fi kaameraa taman guuttachuuf maallaqa guddaa baasu Tasfaalam Waldayyaas himaniiti jiran. Har'a kibxataa ture 1823 guutuu addunyaatti guyyaa pirezidaantii Afrikaa kibbaa duraanii Niilsan Maandeellaa kabajamaa ta'e ole. Guyyaan Niilsan Maandeellaa gumaacha hoogganaan Afrikaa kibbaa seenaa keessatti hojjetanii dabraniif beekamtii laachuuf akka kabajamu qopheessitoonni sagantichaa beeksisanii jiran. Guyyaan Niilsan Maandeellaa bara 2009 dhaabbata biyyoota gamtoomaniitiin kabajamu kan eegale hoggaa ta'u guyyaa kanatti jireenyaa fi Maandeellaa irraa waan dhaalamutu yaadatamaa jame. Mata dureen bara kana harka keessa jira kan jiru hoggaa ta'u akka itti nyaanni jijjiirama qilleensaatii hubamu hubannoo uumuu fi namoonni nyaata kabajan hawaasa isaanii keessatti biqiltuu fi waan nyaatamu akka dhaaban gaafachuun kan kaayyafate. Qindeessitoonni sagantichaa addunyaa guutuuttis biqiltuu miliyoona 1 dhabuuf karoorfatanii jiran. Niilsan Maandeellaan hoogganaa sadarkaa idil addunyaatti beekamanii fi jaarraa 20ffaatti dhiibbaa guddaa uumanii darbanidha. Godaantonni seeraan alaa galaana qaxxaamuranii gara Awurooppaa akka hin ceeneef gamtaan Awurooppaa fi Tuniziyaan walii galan. Godaantonni karaa seeraan alaa gara biyyoota Awurooppaatti akka hin qaxxaamurreef gamtaan Awurooppaa deeggarsa doolaara miiliyoona 118 gochuuf Tuniziyaa wajjin walii galee jira. Godaantonni hedduun gara Tuniziyaan galaana Meeditiraaniyaanii qaxxaamuruun gara biyyoota Awurooppaatti ce'aati turan. Gamtaan Awurooppaatis kan hambisuuf mootummaa Tuniziyaa wajjin walii galee jira. Bara kana qofa godaantonni 1072 ta'an gara biyyoota gamtaa Awurooppaatti ce'anii kan jiran hoggaa ta'u irra hedduun isaanii kan buufatan biyya Xaaliyaanii keessa ture. Godaantonni seeraa alaa gara Awurooppaa akka hin ceeneef gochuu fi daangaa biyyattii jabeessuuf gamtaan Awurooppaa deeggarsa doolaara miiliyoona 118 Tuniziyaa wajjin mallatteessee jira. Yeroo dhiyoos Tuniziyaa keessatti godaantonni gurraacha ta'an dararii garaagaraa irra dhaqqabaati ture.
Tunisia rakon di negeri cimadu furra kanke godan tota karabi yeti gara Eropa ti cang kofo sontane lemilin biyeti tis gara biyota Eropa ti diemu yala ti jiran wali galten Tunisia figam ta Eropa huna kaja uti godan toni dan gara ti kabi simir gana oma isani kaba jame ni tasi pamaf akasumas kara serak abe sate akka godanan hal ini meja tafija wali galten hana malak te suf mumi ministera taliani Georgia Meloni akasumas mumi ministera Netherlands Mark Rutte Tunisia ti kanar gama nok gato wali galten citar kamfi barbaci sata wali ipsen presiden tin Tunisia Said gama sani tin bisani wang kabdo sohin kosatin godan tota akka kanite imanite jiran kabar itu dawat tota BBS sudah narafis ini kendesnya karena fakta ansham sudah jadi kamu gumma kamera pun kita kura itu mantu gaya galan itu mantu gaya wabo itu mantu gaya alga itu mantu gaya lele itu mantu gaya garula itu mantu gaya meta itu mantu gaya bae itu mantu gaya aneya itu mantu gaya kalu itu mantu gaya adayo itu mantu gaya waye itu mantu gaya kamo itu mantu gaya roji